Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Nagaa jirtan? Nuyi nagaa jirra, isin akkam jirtan? Har'a dhufeen jira. Guyyaa 2 kalas viidiyooma dalaguu na jibbisisee, har'aa kunuuti viidiyoota akka qabadhee dhufeen jira. Waan duraan durseen Iid Mubaarak jedhee jira. Iid Arafaa baga si geessan jedhee jira. Nuyi alhamdulillah, isin akkam jirtanii? Har'a viidiyoo takka qabadhee kan dhufe khayr inshaallah. Har'a kunooti obboleessaan argadheen jira, alhamdulillah. Obboleeyyan ilmaan abbeeraa kiyyaati amma dhufe, alhamdulillah. Yaani namaan qabdu jedhee narra akkana taphata isaa. Har'a iidaadhaa miti, natti bilbilee, ani immoo rifadheen jawwaala hoggaan kaasu ilmaan abbeeraa kan keetii jedhee. Alhamdulillah, akka yaani Kaalidii akkana narra yoo beekee ture, Kaalidii akkana waggaa na arrabsu, akkana na lolu yoo beekee ture, isaa bira nan deema ture. Kanaafuu har'a alhamdulillah ni ilmaan abbeeraa kiyya argadheen jira, akka obboleessaadha. Har'a na waamee kottu na jedhee, yaani maal naa jedhuun beeku, waan viidiyoo tokko argee naan rifadhee, maalii naa jedheen, maali akkana ijoollee kaan keetti dhiistee mana arabaa jirtaa, iidaadhaa kottu naa jedhee. Anammoo kalas arabittiinis adii deemii ilmaan abbira kan kee bira deemii isaa si wayyaana jettee, amma kunooti amma guyyaa amma 6 teessiteetta, deemii kalas si gahaa, yani akkanan dinqamiin, yoo bisi jeemoo ijoollee kan keessin kennuu si diddannaan poolisii qabsiisii na jette, isin arabitti deemii na jette. Kunooti anamoo kanaan anas poolisii hin qabsiisu, kalas lesh isaa wajjin ol fi gadi ja'uunis isinis ni bakka dalagaan naan mijoonne si dhiisee jiraan. Har'a kunooti ijoollee kiyyaanis viidiyoo takka argee Kaalidii dalagee, alhamdulillah, ijoollee kiyyaanis akka argumti uffisee, maashaallah, ilaalee jira, alhamdulillah. Waan akka ana nuffisu naan fakkaanneen ture. Anas hin jiraannan kunooti uffisee, maashaallah, hin je'aan waan jiru kalas, alhamdulillah. Ijoollee kiyyaa haadhaan dhabanii malee kunooti yani uffataniirani. Kanaafuu har'aan ilmaan abbeeraa kiyyaa biraan nin deema. Waan naan jedhuun hin beeku, yani itti bilbilee daruuri nin dhuftaana jedhee jira. Yani waan naan jedhuun naan beeku, Kaalidis waamee jira. Waan jidduu keessaa jiraatan siin laalaa na jedhee jira. Yani waan ijoollee kaan keetii yoo fete hin barbaadus yoo jette, ijoolleen bichaan fedha yoo jette, yoo immoo naan deebitaa na jennaan, waan jidduu keessa jiran isaa jiraate siin laalaa, isaa moo waan hin kennu ijoollee isaan ishiinis hin fedhu yoo jee, yani kalas waan ana beekaa na jedhee jira. Kanaafuu yoo har'a naan kennu ilmaan abbeeraa kiyya yoo isaa biraa wajjin laalamsisnee naan kennu yoo naa jedhe, wallaahi yani naan tubsiisa. Kalas yani isaa viidiyoon isaa argee waan haasa'e, ijoolleen kunooti uffisee, kunooti akkana kana jedhee, ani waan jedheen anis haasa'uun isaa dubbii isaa kalaama yani isaa ማዳመጥ አቅቶኛል። እሱማ የእሱ ወሬ አስጠልቶኛል። እና ዛሬ ወደ ወንድሜ ቤት ሄድና ያኔ የሚሆነውን ነገር እናያለን ነው የምላችሁ። እና ዛሬ ምን እንደሚፈጠር እሱ ነፍሱ እሱንም ጠርቼዋለሁ ስላለኝ፣ እኔ ግን በጣም ኢሳን ወጋና ዋሜ ጅራ ናጄ ናደበርሴ ጅራ deemuun jee. Kanaafuu ijoolloof kiyyaaf jee yoo isa araarra'ee yoo ijoollee isaa kenneef naan fuudhadha jedhee jira. Yoo dide ana nan tumsisa. Nan tumsisa yoo hara yani ijoolleen yani akka haraamii fakkaachisee nan tumsisa. Ijoollee irraa kiyya irra fudhadha. Ana manas deemu kalas. Inni sodaadhee haa itti dhiise. Amma achitti ijoollee kiyya yoo narra yoo na fidee ijoollee kiyya wajjin yoo dhufe kalaas ana achuma irra fudhadha. Yani isaan silaa achuma ilmaan abbeeraa kiyya wajjin እሱ ጋር አብሮ መቼም ከእሱ ጋር ስለሆንኩኝ አይመታኝም። ያኔ ጠብ ይፈጠር እንደሆነ እንጂ ሌላ ነገር አይመታንም። ያኔ እሱ እና ተፈጸመም ጠቡም ደግሞ እኛ እዛው እንመታዋለን። ብቻውን አይደለም የሚመጣው ብቻ isa wajjiniin dhufaa miti hin tumsisna. Kanaafuu daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota kiyya har'a iidaaf anaa kalaas ijoollee kiyyaanis arguunis akkanuma taa'uun jira mana arabaatti. Inshaallah yoo deemee ijoollee kiyyaan nin argadhaa jee yani አገኛለሁ ያኔ ልጆቼን ወስዳለሁ ብዬ እቅድ አደርጋለሁ ኢንሻአላህ ካላህ ጋራ። Kanaafuu yoo immoo isa yookiin isa bilbilee jira jedhee jira ilmaan abbeeraa kiyya bilbileef yoo ijoollee uffisii yaani ittiin himnee atis dhufuun ittiin himnee ijoollee uffisii kottuu jedhee jira. Idaa fi qadaa dalagnee jirra kottuu wajjinumaan nyaannaa jedheera. Isaan yoo himeef atiniin dhuftaa yoo jedhee yoo himeef qabatee hin dhufu. Kanaafuu amma akkanuma itti himee ministiriidha itti himee jira waggaa isaa ijoollee fideef anarraa fudhadha yoon bii jedhee wal lallaa yani እንጣላለን ስላለ አሁን እኔ የማደርገው በቃ የኔ እሱ ይዞ ሲመጣ በድንገት እኔ ልጆቼን አያለሁኝ ደስ ይለኛል። ልጆቼ ilmaan kiyya laalus ija laalus akkamii das naa ja'a yaani. Kanaafuu amma isa hin kennuu yoo jee anatti mana abbeeraa kiyya ni jira kalaas yaani wal እንጣላለን ማለት ነው። እምቢ ካለኝ በእውነት እኔ ጭንቄ ወላሂ እኔ namaan jiru jedhee kana akkana bochuun isaa amma adanirraa dhufe duraan ni jiraa ture ni deeme Suudiin hin deemaa jedhee deeme amma immoo lammeessaa dhufe adanirraa dhufe asitti jaartii wajjin jiraatu jira. Alhamdulillah maal mana biraa kiyya argadhee jira wajjinumaan daawwattoota keenya ni ilaallaa booda. Amma qadaa gahee jira ni deemna ni deemaana arabitti dalagaa kiyya fixee inshaallah deemuu fi wajjinumaan ni ilaallaa yaani viidiyoonis ni dalagaa inshaallah waan saanaa jedhee ni dalagaa daawwattoota keenya። አሁን የልጆቼ ነገር በጣም አስጨንቆኝ ነበረ። እስከ ዛሬ እንደዚህ እምባዬን እያበስኩኝ ሰው የለ namaan hin qabu jedhee cinqamee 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 isaa viidiyoo hoggaa argee adanirraa saddoo dhufe. Duraan ni jira ture asitti yaani qabamee galee እንደገና dhufe. Kanaafuu daawwattoota keenya amma alhamdulillah isaas argannaan dasnaa jedhee jira. Yoo walitti deebisee saanaa waan jiru Kaalid bas na arsuu Kaalid nadhoo wajjin deddeemee akkana godhachuuf malee ana deebi'uu haadhiidha ilmaan abbaa kiyyaadha. Deebi'uu jee hatta yoo fudha jaartii yoo waan takka hin jedhu rabbii wajjin alhamdulillah jee hin jiraanna yoo fuudhees jaarsa jaartii. Yoos immoo hin fedhu kalas dhiifamaa yoo naa jees haadhiidha ana yani anarraa waan takka hin jiru garaa kiyya qullaadha. Akkanaan ijoollee kiyyaan bakka የኔ ልጆቼ yoos deebi'ee maan ja'an ani maallaqichinis naan ergine hammuma anaa argee jira bas isaarraa maallaqichi baasuun fedha kana maallaqa baasuun fedhu isa kalaas kana isaa akkana qabata kiyyaanis akkana qabata. Kanaafuu ammas maallaqichi irraan baasa mana erguu nin gaafadha yaani ilmaan abbeeraa kiyyaa amma yoo deebi'inaa je'ee maallaqichi na erguun ja'a. Inni erguu yoo jee anaan gadhisu maallaqichi nama kaas hin gadhisu. Yani Kaalid maallaqa baasu akkana yani hin baasu maallaqichi akkanuma qabata akka midiri. እንዴት እንደወጣ ወዴት እንደወጣ አላሁ አለም። የኔ ብርንም የእሱንም ብር የት እንደሚያደርገው አላሁ አለም። እና አሁን አስወጣዋል የግዴታ በዚህ በሰበብ ስለወጣሁኝም ደሩሪ ብሩን መላክ አለበት። እና አሁን ብሩንም አልክም ካለኝም እኔ በሰበብ አድርጌ ልጆቼን መውሰድ አይቀርም። አስመትቼም ቢሆንም አስደበድቤውም ቢሆን አሁን faadi gorfaa yoonaa kennu didinaan ana kalaas kana akkate poolisis nan qabsiisaa je'ee ture. Abbaa manaa kiyyaadhaa mana hidhaa yoo shane eenyu baasaa je'ee itti yaani በጣም ሆዴን እኔ እንትን አለ። እንደ ሰው አይደለሁም። በእውነት እኔ እንደ ሰው አይደለሁም። በጣም አዝንለታለሁ። ስለምወደውም በጣም እንዋደዳለን ድሮ ማለት ነው። Wal jaalanna duraan wal jaalanna mana keessaa akkanaa miti. Amma ammoo kalaas itti jijjiirannaan anan jijjiiramu. Kanumaadhaan alhamdulillah yani hin jijjiiramu isaa jijjiiree nadhoo jijjiiree miti. Yani ana ammoo kalaas hin jijjiiramu akkanuma jira alhamdulillah. Yoommoo isaa cinqamuu mana hidhaa yoo abbaa ijoollee kiyyaan isaa abbaa eessa jira yoo naa ja'an akkamiin ta'aa je'ee callisee kalas yani amma garuu kalas amma isa ያኒ እሱ በጣም ክፉ ስለሆነ እኔ በቃ እኔ እስከዛሬ ዝም ስላልኩት አሁን በጣም ሆዴ እየበሸቀው ስላለ እኔ እንዴት ጨካኝ ነው እንደዚህ አረብ መና አረባ ከነቲ ናት ኢሴ በካ ነዶ እኔ ያኔ ካምቢራ yoo isaa fedhe akkanatti خلاص anas jibbee ammas deebi'us na jettee ana dantaan qabu bas ishi biraa deemtu urjiinis yoo tidhiste walitti hin deebina. Ishiin tidhisu yoo jette ana خلاص አዲ ነው ግን አግባ። እኔ ማግባቱን እኔ ደስ ነቲ ደስ ናጃ ወልቴ ያኒ በደንብ ካስተዳደርነ ታስተዳደርክ አዲ ነው። እና daawwattoota keenya viidiyoon amma Khalid mee waan jedhu ni laalla isaa jedhu sila ani na kennaa jee እኔ ይሰጠኛል ብዬ እኔ አላመንኩ አላምንም። ግን እሱ ምናልባት ወሬው የእሱን ወሬ ሰምቶ ተቆጥቶ ከሰጠኝ አይ ደግሞ እንታረቃለን wajjin araarna yoona jee beenu isa waan ilmaan abbeeraa kiyya jedhu nin laalla. Kaalidis ana kaas kan Kaalidii haasa'us dadhabee jira isaa kalaas yumkin nadhoo ishiin kan ishiin urjiin uffistee huccuun ልጆችን ያለባበሰችው ውርጅና መሰለኝ ቤና መሰለኝ እና አላሁ አለማን እንዳለባበሰለት በጣም አምሮባቸዋል ልጆቼ። ማሻአላህ ተባረካላ ብያለሁ። ኢድ ሙባረክ ብያቸዋለሁኝ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ።